Wanta akkasinitti immoo sararallee du'e waan hin beeku for sure. Amma booda Itoophiyaa keessatti wanni uummanni Oromoo hin barbaanne hojiirra oolu. Hin danda'amu. Today in Ethiopia, the power of the people 10 times greater than the power of the state. Kana beekuu qaban. Kanaaf afaan keenya quucarsuu, sabboonummaa keenya xiqqeessuu, sabboonummaan keenya gaaza keenya. Sabboonummaadhaan guutamnet qawwee tokko osoo hin qabaatin warra qawwee hamma funyaanitti hidhame faranjii fi chaayinaan bira dhaabatte waggaa 4tti kan biyyaa baafne sabboonummaadhaani. Yaa? Kanaaf mootummaan kunis tiyoorii hin taane bitatee, tiyoorii sobaa, tiyoorii hin hojjanneen bitatee sabboonummaa keenya, Oromummaa keenya laaffisa jee yoo deeme shofeera goommaa ofii uf jalatti ureen adda miti. Goommaa ofii uraa. Kuniif mootummaan kunis kana waan inni isaanitti himen isinitti himaa jira beeka. Namni shofeera ta'ee osoo makiinaa oofu goommaa ofii ofitti nuru taanikaa gaazni keessa jiru san ofitti nuru. Sabboonummaan Oromoo dagaaguu qaba, cimuu qaba, karaa qabatee deemuu qaba malee imaammata barnootaatiin haa taatu waan nama gaddisiisu jira bara. Biyya Oromoo keessatti miidiyaan Itoophiyaa ilaalcha farra Oromooti kan geggeessaa jirtu. Akkasii moo akkasii miti? Televezyiinii Itoophiyaa akkuma gaafa kaleessaatitti waan Oromoo xiqqeessu bifa diraamaatiin yoo barbaadan, bifa qoosaatiin, bifa xiinxalaatiin nurratti duulan. Garuu waan tokko beekuu qaban. Qilleensa Oromiyaa daayinee bilisoomsuu qofa osoo hin ta'in of duuba hin laalinaa. Oromiyaan bilisoomtee jirti. Amma booda olaantummaan alagaa biyya kanatti hin deebi'u. It's not gonna happen. Kanaaf wanni godhuu qabnu, wanni deemuu qabnu, an amma kutaan qabsoo amma irra jirru hin bilisoomne hin jedhina Oromoo tiyya. Bilisoomne Naqamtee keessatti naaf Baqqalaan dhufnee isin duratti waan feetan gaafattanii waan feene walitti dubbachuun bilisummaadha. Namni nuu kenne hin jiru, ijoollee Naqamtee itti wareegame. Garuu kan qabsoofne bilisummaa qofaaf miti. Bilisummaan waan sadi qabaachuu qabdi. Dimokiraasii qabaachuu qabdi. Mootummaa gubbaa isinitti ergamuun osoo hin ta'in kan isin filamtaniin buluu jechuu. Dimokiraasii tokko. Lammaffaa, nagaya qabaachuu qabdan. Kiiloomeetira 20 irratti ajjeefamuun hafee nagayaan baatanii galuu. Sadi, lafa magariisaa kana laaltanii hawwuu osoo hin taane misoomsattanii hiyyummaa keessaa ba'uu qabna. Kanaaf wanni sadeen kun barbaachisaadha. These are inseparable. Bilisummaan nagaya hin qabne, bilisummaan dimokiraasii hin qabne, bilisummaan misooma hin qabne bilisummaa miti, kijiba. Dhugaadha. Bilisummaa guutuu qabna hin qabnu. Sirna gabroomsaa garuu ofirraa kuffifnee jirra. Nutti illee hin deebi'u. Challenging generation kanaa, challenging keenya, obboleeyyan tiyya. Keenya sirna Wayyaanee, sirna abbaa irree diiguu akka dandeenyu agarsiifneerra. Ammallee abbaa irree ta'uun barbaada ka jedhu funyaan isaa qabnee lafatti darbina. Hin danda'amu. But our challenge, challenging keenya bilisummaa tana lafa qabsiisu, tasgabbii mirkaneessinee mootummaa ofiin filannetti buluu ce'u, san booda sammuu Rabbiin nuu kenne, qabeenya Rabbiin nuu kenne, itti ijjannee baranne biyya tana misoomsuudha.